Waraabdanii osoo isiin hin baasin, osoo isiin harkin maaliif viidiyoon waraabaa ooltanii jettanii jecha keessan goomsineetuma viidiyoo dhiisnee, bakkattoonnis bakka gartee nama firraa eeganii, isaanis nu firraa eeganii, nutis achitti wal lollee, lola wajjin namni kaameeraa yaadate viidiyoo waraabees hin jiru. Akkas jechuu seefuudha dhagaan darbatanii akka kana na godhan malee. Alhamdulillah, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Harki kiyya maa asitti narraa muramne? Duniyaan baanaan dhaamamuu miti, cabuu miti, maa asitti narraa muramne? Ilmaan sitti baga. Duniyaan na duubatti argamu jirti. Hedduu miidhamtee jirti. Hedduu miidhamtee jirti. Maaliif eege ganama mana hakimaa seennee amma za'a 4:30 mana hakimaa keessaa gabbaane mana finnee akkuma mana finnee olnee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu jettu hin jenna. Silaa'uu salaamtaan anaan qabdu isin hin beeka. Duniyaa baasanii jiranii rakkoon qabu. Baga baasan rakkoon qabu. Uummata jajjabaa qabanii. Kalaas duniyaa eeruu gad dhiifne galte eegee isiin galte. Arguu jira. Alhamdulillah, alhamdulillah, galanni rabbiiti. Saartuudhaaf fi urjii wallahi ganaa laata. Gana akka Yesuus ni fannisu. Muush isaan isaan qofaa miti, garee isaan duuba isaanii warra isaanii wajjin isaan itti hirkatanii hedduu duniyaa cunqursaa turan. Arraas ta'e borus hanqa duniyaan Kalaas taate duniyaa kana eeruu gad dhiifne daran galte eegee daran isiin galte immoo maaliif saartuu gadhiisuudha qaba isaanillee. Saartuu qabanii Dirqama. qaba waan ta'eef Dirqama. Dirqama saartuu gadhiisuudhaaf duniyaa gad lakkifneef jiraami. Galte ilmaan sii keessatti. Saartuu osoo qubni tokko, osoo qeensi tokko irraa hin cabne ammaan tana zaa ammaan tana tana keessatti gadhiisuudha qaban Gadhiisuu isaanillee. qaban. Waan takka irraa hin barbaadu tana booda bakka nutis. Askaraan waan dhuftanii osoo kophaa keessan kan dhuftanii duniyaa fuutan taate. Firraa quban qabnu garuu nuti. Firraa quban qabnu. Askara guurrattanii askaraan gaa dhiirti dhiiruma walitti baate malee askaraan dhuftanii fuutan saniif isin dhiise malee osoo Osoo kophaa kophaa keessan isaan dhuftan. dhuftanii waan taami. Wallaahi xurii qeensaa takka waan. Silaa seefuu harka hin deemi. Way mataan facaasu ta'a ganaa mataa facaasu. Ati marra sitee miti. Ani immoo mataan facaasu ta'a. Warra balkaaba harkuuf jiraatta. Inni hundoo Yoona jedhamu. mataa irraa mataa san irraa qaarsuun baan. Bari nuun dooyne. Farda fardaa safaadhaa kan na harkuu ta'a. Bari nuun dooyne. Ganaa- Amma sanfaa harka fidee harka ol qabee akka daa'imaa akka inni godhatu nagarra. Maan irraa iyyafate. Gana mataa facaasu teenya mataa. Kalee askara fidatanii dhufanii malee silaa. Maaliif Osoo kophaan isaan dhufina? taate irra deema akkam irra Maa deema. kophaan dhufina? Nu beekta waan taate taanallee nu beektan. Wallaahi kanaafuu osoo arraan tana kophaa isaanii dhufani waan nuti taane nu beekan. Walaa seefuu, walaa Nu abdii, walaa beekan. boonsaa. Osoo Wallaahi warra sodaate manatti mana keessaa gabboo sodaate manatti buqqa fincaanaa ture isaan. Manuma tattaaniitu Wallaahi. yoo nuti akkas hin goonu gaa, yoo nuti akkana maaree hin godhuu baanne maaree Manaa jaaree gadi hin baane. dhaata jechuun alatti wanni isaan fidan takka hin jiru. Habbaa takka. Amma wanni isaan duniyaa fidan jiru. duniyaa ni agartu yoo harka deebisuun barnoota barbaada. Duniyaa akka isaan itti furan wallaahi agartanii jirtan, mushaakila jabaadhaan humna jajjabduu fidaniiti nurratti bobbaasanii maallaqaan bitanii fidanii jechuudha askara. Akkasitti fuudhan. Fuudhanii miti sanuu gaa kaanis harka urraa'ee kaanis bakki hin dhaamin hin jirtu beeki gaa qaama gaa qaama keessaa gaa gubbuma irratti mul'atin malee Ayi. hin hafne gaa irra yaane naas himaati dhaggeeffadhu. Immoo eega takkaa jirtu akkaan taatu akkama hin taatu fuudhanii miti. Fuudhan. Saartuu gaddisa. Eega duniyaa Saartuu fudhattan. gadhiisa. Eega duniyaa qaama seeraatiin dhuftanii fudhattan. Saartuu gadhiisa. Saartuu Gadhiiftan qabdan. taanaan ammoo duniyaa Waliin bakka bobba'an. duraa sanitti boolla isin amma keessaa fuutan san dachaa saniiniin bakka sanitti deebisu. Duniyaanis ilmaan qabdi, boonsaanis ilmaan qaba. Waliin bobbaana yoo niifi gaddisuu baatan. Saartuu Wanni qabdan, qabanii hidhanii urjii qabdan maali? Jaartii qofaa miti wanni wanni hidhan. Ijoolleen ni jirti wanni. Ijoolleen Baay'ee jira. caalaan isaan dhadhan kun wanti yaatii madarasa yaatteeti bariisaa Waraana yaati. ija rigattee Inni agarraan ijoollee suuqii eeboo gabbeetiin eeboo qaqqabee hawaalaa irraa buusuu ta'a. Ay. Harkuuf ta'isa. Amma boolla amma isaan dheengadda keessa deemanii akkasitti daawwattoota agarsiisan san. San qofa waan qabnutti fakkaatu. Wallaahi. Magaalaa tana keessa walii gaalii maaf hin barbaadan. Wallaahi harkuuf jiraatan ni beekan isaan waan nuti taane gaafanii fi immoo harkaan walitti dhufne isinuu ni beektan. Maa salaama. Ankaan isin ibsitu addu garuu. Lubbuu teessan Ijoollee irraa naa. jaartii bira kuttee duniyaa fi maaree maaree kana bira kuttee ijoollee takka hin dabarreen isin ibsitu An addu. ijoollee teessan, ijoollee teessanii naa. Saartuu Ilmaan gadhiisa. keessanii naa. Wallaahi saartuun Saartuu ilmaan hin gadhiisa. qabdu, nutis ilmaan hin qabnu, nuti kafeeteedha. Saartuu nu gadhiisa. Nuti bosona akka barbaannetti Gadhiisa, jiraanna waan akka ta'eef yoo yoo kabajaa fi tola Muka barbaadan. hudduutti isin cabsinee asii aanoo beekna nuti. Wanni takka wanni lolaa iyyuu hin jiru. Bakka nuti bullu, bakka nuti oollu, bakka nuti Abbaan fedhe deddeebi'u nu beektan. Osoo Nu kana beektan. beektanii kaatu nu Waan qabdan. hin taane isin irra daleene as keessaa yaa'u ta'e. Osoo lafti nagaa, osoo qaamni nagaa isin qabu, osoo nagaa fayyaa qabdanii gadhiisa. Urjii fi saartullee. Isaan lachuu. Magaalaa tana keessatti Gadhiisa. boombiin ibdamtii yoo. Halkan Waan hin gurraacha bitamne boombii jira. itti biraa deema. Way bar biyya wal qixxeessaa fidee si wal qixxeessee biyya ajaa'ibaa jira. Bar. Aye. Wallaahi halkan Itoophiyaa- gurraacha boombii banee hiiji isaa walakkaa buusee biraa dhabama ta'an. Itoophiyaa itti meeshaa bitachuuf maallee akkasitti mashakkaa nama naanneessan garte maa fi isin jiraachuu asitti akka fedhe jiraatta as keessatti. Asitti kafee jira waan ta'eef. Abbaa fedhe lubbuu isaa dabarsee waan deeme namni na gaafatan jiru as keessatti. Awwalan Biyya nama jiru jechuudha. nuti warra lubbuu ta'ee fi jibbe kana wajjin isaan akkamiin qabsoo godhanii na dhibaran. An lubbuu isa teessaniif hin naane ilmaan dadhabsan saniif hin naatanii isin sanumaa ja'aati ifii ja'aati ilmaan keessan sanii ja'aati gaddiisa. Nama lubbuu jibbe wajjin qabsoo hin godhina hin gaggeessinaa isin. Amma Wallaahi. dhugaan itti hima. Gaddiisa. Saartuu san sa'aatii 24 keessatti gad lakkisuu baannaan Waan isinitti duniyaa yookaan gartee ilmaan isiitu eessa akka jiru ani hin beeku tana booda. Arguuf teessan. Waan Waan isin isin buutaa. Kana amma immoo osuma lafti nagaa Osoo qaamni silaa nagaa dhuftanii hin seeraan qaama seeraatiin dhuftanii qaama seeraa maallaqa kafaltanii fudhattan moo akkam? Rakkoon qabu. Gubboodhaan akka Sanuu gootan caccaba. gootan fudhattanii mi? Inumaa nama mucaa seefuu baana mucaa mataa guddaa san gartee. Warra isa farda. Harki harki bilaahitu irraa osoo silaa mataa mataa isa fa'aa facaasu ta'a mataa surrii yoona isa facaasu hin baanne annamummaan qabu. Sanuu- Arguuf teessan. Yoona madoo isaa mataadhaan madoo isaadhaan mataa Nutu facaasu. uummata qophaa'aa ta'e yeroo hunda qophaa'ee akkasitti Nuti nama ibidda gatuu miti. wanni ta'eef malee Namni qabdan. Akka isaanitti silaa halkan akka dhufanii saartuu halkan manaa qaba sanitti kan Maal yaadanii hojii isaan? jiraan nutti fakkaate gaafsan. Maal yaadaniiti isaan sira? Saartuun Warra jireenya namaan fe'an. Saartuu amma urjii fa'aa bareedduu nama bifne urjii fa'aa. Hayi. Akka har'aatitti Bara ammaa jiruun qabdu. jiruun qabdu ijoollee barra na dhibee barra wanta isaanii tun maal akka isaan ta'uudhaan anna ajaa'ibu jira. Duniyaa takkitti jecha nama meeqa qabanii nama ijoollee Muuzaan boqqollootu muyaan isaa wallee maal jireenya namaan fe'an isaan uummata jireenya namaan fe'an. Barra. Itoophiyaan bakki jiru suni biyya namaati. Biyya namaa kana Biyya keessatti namaa keessa dhiigni kee dhiiga sareen ta'in dhiigni keessan bilaashi dhiiga sareen namni nu gaafatu hin jiru. Wallaahi an ta'in isin himu ifii ja'aati ilaal osoo ni fi qaamni nagaa isin qabu biyya namaa keessa jirra asitti abbaan fedhe nu gaafachuu danda'u nuti abbaan fedhe nu harkuu hin danda'u. Abbaan fedhe waan fedhe nuun ja'a. Halkan Waan nuti jettan irraa dhimma hin qabnu. Halkan gurraacha lip isin goonee yaa'uu dandeenya. Halkan gurraacha deeqaa nutti fudhattu wallaahi. Jalqaba isin tunu barbaade Isin muka. fixuun deeqaa nutti fudhattu. Maaliif xiqqoo wanni nu dhagame namummaa namummaa akkana jiraami. Sanyii xiqqoo nu dhagamuudha jira malee deeqaa nutti fudhattu isin fixuun nuti. Aansanii guuza yaammatanii dhufu. Eega. Guuza. Kalaas kabar uummata bar Mana maqaa fuutee uummata bar nama bar uummata bar poolisaan nama biraa barku barisan. Ahaa, Uummata nama poolisaan nama biraa barku barisan. Uummata gartee sodaa namaa gadi hin baane. Uummata mana boobboo fincaansa barisan. Eega ammallee amma viidiyoo ni arganiimi. Wayi. Fincaan of keessaa galaksanii eega amma. Amma isaan manaa gadi hin baane dalagaa hunda kan torbaan kana arguuf ta'e yoo isaan dalagaa hunda kan manaa baanii arguuf jiraatta kun dalagaa hunda kun Dhumarratti kan isin hidhamu. yoo isin sababa keenya dalagaa gadhiisuu baattu Saartuu galakkisa. Gadi Osoo lafti nagaa lakkiftan taanan ammoo duniyaa miti ijoollee teessanitti dhuganaa dabruutan. Wallaahi ilmaan keessan san hin jaanaa. Wanni ciqnora jedhu jedhu hin jirtu wallaahi ilmaan keessan san hin jaanaa obboleeyyan kiyya. Ijoolleen karaa teessee ganama olii gahee yaati. Bakka isiin Isaanii ganama bariisaa madarasa eegattee ija digattee yaatu. Diqaalaa dhaltanii biyya namaa keessatti harkaa qabiif jalaa qabdanii adabadha. Isinii himeen wallaahi isa. Kanaafuu Isinii hime. amma osoo lafti nagaa Gadhiisa. saartuu gadhiisa. Gadi Gadhiisuu dhiisa taanaan baannaan ammoo walitti bobbaana akka mana haaraa walitti baana akka isin beektanitti isin hojjaan sana booda. Khalaas. Khalaas. Eegaa Maali namoo yoo? eega isaan karaa kanaan dhufan nuti karaa akka isaan beekanitti wajjin deemneeti. Hiji inumaa Khalaas. akka isaan hin yaadnetti irraa daleena. Way boo irraa dalaguun bar barboo nuti isin barboo nuti hanga xuruun keessaa takka isin natti fudhattoon isin irraa qabaluun wallaahi Dhiisi mee maaliifi itti dheeressinii dhiisi ni gaafilis. Garuu wal hubannaa walitti dhufnaati Dhiisi. osoo lafti nagaa karaa nagaatiin osoo wal galattee Isuma warra dalagu beena waan ta'eef hin dheeressinii dhiisi. Hanga kanaa hundi gaafisame. Hanga kanaa humna dhaggeeffatanii waliin hin beenu dhiisi. Kanaafuu hanga viidiyoo biraa qabannee isin deebinutti nagaan nuuf tura.